يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. Jirti amma. Abrahaan deemsa isaatti fufe, boona isaatii fi kibri isaatiin mana Rabbii diiguu irratti. Ammoo laakiin arbi miila isaa lafatti hidhee deemuu dide. Lafaa kaasuu yaadan, deemuu dadhabe. Lafaa kaasuu yaadan, deemuu dide. Ammoo arbi wayta karaa Yaman garagalchan ka'ee deema, wayta karaa Ka'abaa garagalchan miilli isaa deemuu dide. Allahu akbar, Allahu akbar! Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa aayata isaa as keessatti mul'ise. Yeroo tana gartee waraana Abrahaa keessa bucbucceen garaa guutte, rifaatuun garaa guutte. Maali dubbiin arba kanaa? Yeroo tana duba samiin itti dukkanooyte, dachiin isaaniin ollatte. Waraanni Abraa bakka isaan seenan dhaban. Lolli Rabbii isaan ka'ee jechuudha. Isaan gaararra jiranii fi waraanni lafa jiruus harkan shimbirroo akka samii guuttee samii dukkaneessitee yaatu, waraana Rabbiitirraa tan taate isiin. Shimbirroo akka samii guuttee deemtu, tan gaaddiseessitee deemtu, isaan kana eenyu isaan kanatti erge? Allahu jalla wa'alaa, abbaa Kaabaa tanaati. Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa Kaabaa tana lafarratti akka isin jaaramtee ibaadaaf gaggeeffamtu fadhisanii. Yeroo tana duba wanni akka roobaa dhufte, ammoo laakiin roobaa miti. Rooba osoo hin ta'in ibidda Rabbiiti akka isaanitti roobuu deemu Rabbiin. قد سار الأشرم للكعبة وأتى بالفيل ليهدمها، لم يدرك حجم جريمته، لم يعلم سوء مغبتها، لم يعلم سوء مغبتها، لم يعلم سوء مغبتها. فالله لطير قد أرسل كي ترميهم بحجارتها، فالله لطير قد أرسل كي ترميهم بحجارتها، حتى صاروا مثل العصف المأكول بفعل إصابتها، حتى صاروا مثل العصف المأكول بفعل إصابتها. لم يعلم سوء مغبتها، لم يعلم سوء مغبتها، لم يعلم سوء مغبتها، لم يعلم سوء. Waraanni Abraa addaa Oromoo eegale, nama wal dheeysuu eegale. Ka gaarra jirus kara gaaraa, kalba jirus kara lafaa, baqachuun baqachuudha. Namuu addaa oree, ilmi namaa wal dheeyse. Namuu ka baqatu malee ka dhaabbatu hin gartu. Ka qaamni isaa akka gartee ibidda baqeetti baqu malee tokko hin gartu. Warri gaarra jirus Rabbi kadhata: "Yaa Rabbi, mana keetii tumsitee ammallee tumsi, tumsitee ammallee tumsi," jaan. Abrahaanis dheeyse, waraana isaa ka duraan salfii galee dhufe dheeyse. Dheefinsa keessa, kara biyya isaa dheeysu keessatti qaamni isaa adda yaa'e, birki birkitti haga qubni isaa irraa yaa'ee, qaamni isaa akka ibidda baqeetti isa baqee kara dhumu takkatti. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka kanatti mana isaatii tumsee, diina isaatiif tumse subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Abrahaa fi waraana isaatu haala kanaan dhukkeetti kaase, akka Quraana isaa keessatti himutti. ألم تر كيف فعل ربك، ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل، ألم يجعل كيدهم في تضليل. وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Mataan isaanii dhodhohe, qaamni isaanii ciccirame, birki birkitti addaan yaa'an, cufti isaanii warri duraan gartee iftuulee as dhufe hundi. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama gartee diin keenya dhabamsiisuudhaaf dhufe isaan dhabamsiisnu malee hin taane akka jeetti baallama seene Rabbiin diina isaatiif guutee gabroota Rabbii ilaa ammaa isin eege. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa harama ni tiiyse, warra haramaatiis ni tiiyse dandeeytii isaatiin. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa harama nagaya godhe, nama isii keessa jiraatus nagaya godhe, ka ollaan sii wal nyaatu halkanii guyyaa. أولم يروا أنا جعلنا لهم حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون. Gooftaan yeroo sanii ka Makkaa Abdulmuxxalib ibnu Haashim abbaa guddaan Nabii kun alayhi salaatu wassalaami dhiira 10 fi dhalaa jaha qaba walii gala. Abbaa guddaan Nabii kun Abdulmuxxalib yoo Rabbiin ilmaan 10 ka isaan cina isa cina dhaabbatu ka isa gargaaru isaaf kanne akka gartee ilmaan kurnan kana keessaa tokko aalihaaf qalu qodhaa seenee ture aalihaadhaaf. Mee qodhaa sheyxaanaa tana laalaa haddii isiin namaan geeysu. Yoo Rabbiin ka ilmaan 10 isaaf kannu taate habbaa tokko aalihaaf qaluu haddii tanaan isa geeysiste waan nama rifachiisaati. Gara jabeenyaa fi wallaala yeroo san jirtu mee nama arge namni ilmoo isaa aalihaaf qaluu. Ilmaan isaa Hamzaa, Abbaas, Abu Lahab, Abu Xaalib, Diraar, Zubayr, Haarizii fi xiqqaan maayyii Abdallah jechuudha. Abbaa Nabii alayhi salaatu wassalaami. Dhalaan isaa jahannaniis Safiyya, Aatiqa, Arwaah, Umaymaa fi ka kanneen fakkaatan. Abdulmuxxalib ni je'een ilmaan isaatiin, Yaa ilmaan kiyya! Aniin kun aalihaafiin qodhaa seene, yoo Rabbiin ka ilmaan 10 naa kannu taate tokko aalihaaf qaluu. Ajaa'ib ilma namaa! Ilmaan isaatiin ja'a akka gartee aalihaaf qalu dubbachaa jira. Namni ixaan irra buute tokkichaan san aalihaaf akka qalamu akka beeytaniin isin himuu barbaada je'ee himeef ilmaan isaatiif. Ilmaanis waan ja'aniin abbaa isaaniitiin, yaa abbaa keenya nuti keeti, waan ati murteeysite ni qaba ni qeeballa, murteeysi waan murtii tee taate. Abbaa keenya dalagi ja'aniin wanni kun Ibraahimuu qunnamtee jirti. Ibraahim ammoo laakiin Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isa ka ajaje. Isa ammoo laakiin namni ajaje hin jiru shayxaana yoo taate malee. Abdulmuxxalib isaan cufa ni ajaje, maqaa isaanii akka weelkaa wayii keessa barreeysanii kaayan. Ka'abaa keessa yeroo san sanamni ture Hubal ja'ama. Hubal san bira wanni jiru Qidaax waan akka weelkaa tan kaayamtee jirtu. Namuu weelkaa maqaan isaa ittiin katabbii jirtu Hubal bira fidee tarrisuu eegale. Akka gartee tokko keessaa fuudhamee tokkichaan keessaa fuudhame kun kan Hubaliif qalamu akka ta'u. Wayta weelkaan qophooyte keessaa maqaalee fuudhuu eegalan nama gartee xiqqaa isaanii quxxusuu isaanii kan ta'e irra jaalatamaa ammaas isaan biratti kanarra buute maqaan inni eenyu? Abbaa Nabii Muhammad alayhi salaatu wassalaami Abdullaahi ibnu Abdul Muxxalib. Hogguu lammadaatis hogguu irra deebisu Abdullaahi ta'uun hogguu himamte dubbiin tun isallee dhibdu. Ammoo laakiin qeebalee Rabbiif qodhaa ta'uudhaaf Abdullaahi akka dhiheeysan gaafate. Gandi ni baarage, dura dhaabbatan Abdulmuxxalib maal dalaguu deema? Waan dalaguu deemu kanarraa haa dhaabbatu ja'anii dura dhaabbatan. Abdulmuxxalib ammoo laakiin ni didee gaafii isaanii tana. Hubaliifiin qodhaa seene, waadiin qodhaa seene Rabbiif guutu malee hin taane. Baallama Rabbii kiyyaa na dura hin dhaabbatinaa je'eeti waan Hubaliif seene ilmoo isaatiif qaluuf ilmoo isaa dhiheeysee fide. Dubbiin tun dubbii hedduu hawaasa dhibde. Gosti gurguddoon qabiilaa sanii Abdulmuxxalib waan dalagu jirtu irraa dhaabbadhu, namni si boodaan dhufuus waan ati dalagu jirtu kana dalagaa ja'anii dura dhaabbatan. Lakkii jeen inniniis qodhaan seene, qodhaan seene san gartee ixaa darbeetiin ixaan isarra bu'e. Waanin qodhaa seene kana nin dalaga je'ee murteeyse. Manguddoon gosaatis ni jetteen Abdulmuxxalib ganda kana keessa nama raaga laalu jira sheyxaana dhaqii gaafadhu yoo ka isiin dalagi siin jettu taate dalagi yoommoo laakiin ka isiin hin dalagin siin jettu taate hin dalagin. Yookaan ammoo laakiin horii keenya hunda walitti qabnee fidaa mucaa lubbuu kanaa baafnaa ja'aniin. Wayta kana Abdulmuxxalib dubbiin gosti gatteen tun isa safachiistee qalma mucaa irraa if duuba deebi'e. Abdulmuxxalib dubbiin taateefii karaa raagaa waliin kutan. Abdulmuxxalib karaa bu'e isaa fi ilmi isaa kara namtittii waa raayduu, raaga mucaa isaa laaluudha jecha. Namtittiin raaga raaydu tuniis namayyuu isii beekha sheyxaanaan waliin daleydeeti kijibaa dhugaa wal keessa laayxee raaga raayti. Abdulmuxxalibis Rabbii isaa kadhata akka Rabbiin mucaa isaa kana gartee najaa isaa baasu dubbii raagaa tanaan. Namtittii raaga raaydu bira dhaqee seenee mana isii isii bira gad taa'e. Waan dalagee fi akkaataa qodhaa itti seene hunda isiif odeeyse. Seenaa akkaataa qodhaa mucaa kanaa itti seeneetii fi ixaa mucaa kanarra bu'e hunda jalarraa kaasee odeeysuu eegaleef. Wayta odeesseef booda maali furmaanni kiyya je'ee gaafate. Namtittiin raaga raayduus narraa bahaa jetteen amma. Abdulmuxxalibiis ni je'een maalif? Isiinis wayta kana deebisteef haga gartee ergaan na dhuftu, ergaan isit dhuftu waan birootii miti sheyxaana oduu isii fiddu jechu. Abdulmuxxalibis wayta kana halkan guutuu Rabbii isaa kadhachaa bule akka Rabbiin mucaa isaa kana najaa isaa baasu. Wayta barihe isitti dhufe jechu. Wayta isit dhufe booda maal jette je'ee gaafate. Namittiin raaga raayduus ni jetteen, Qodaan mucaa keetirraa kafaluu dandeeysu ka ati qopheeysite hangam takka jennaan, gaala 10 je'een. Namittiin raaga raayduus gaala kurnanii fi mucaa kee Abdallaa. Waliin fidi. Achi booda mucaa fi gaalaa fi waan ixaa amma dura gartee ittiin mucaa laalaniin san waliin gizee fiddan booda haga gartee ixaan gaalarra bu'u gaala 10 10 irratti ida'aa deemaa. Yoo ixaan lammadaa mucaarra ka bu'u taates gaala 10 ida'aa. Yoo ixaan sadaffaa ka mucaarra bu'u taates gaalattiin ida'aa haga ixaan gaalarra bu'u. Wayta gaalarra bu'u gaala san hunda qalaa Rabbiin isinirraa jaallatee jiraa gaala sanitti jettee dubbii achitti irraa galchite. Abdul Muxxalib tanaan gammadee mucaan kiyya karaatti najaa naa ba'u arkadhe je'ee gammachuudhaan ka'ee gala kute. Abdul Muxxalib deebi'ee Hijaazirraa gara Makkaa mucaa isaa lubbuu baasuu jecha. Waan namtittiin raagaa isaan jette walii manguddoo gosaatiif odeesse Abdul Muxxalib. Mucaan xiqqishaan Abdullaah ibn Abdul Muxxalibis gosa bira jira. Waan gartee ixaa keessaa fudhatanii fi mucaa wal bira kaayanii gaala kudhanii wajjiin qopheeysan. Ixaan duraa hogguu fuudhanii mucaarra bu'e. Hogguu mucaarra bu'e ammaas gaala 10 ka biroo ida'atanii ixaa lammataa darbuudhaaf lafaa ka'an. Ixaa sadaffaatis hogguu laalan kan sadaffaatiis Abdullaahirra bu'e. Gaala 30 jechuudha. Ammaas kan biroo fidanii dhufan kan 40ffaa. Osoo akkasitti hixaa darbanii 40 fi 50n ol qaaranii haga gaala 100 gahanitti ixaan Mucuma Abdulmuxxalib irra bu'aa Abdallah hogguu 100 gahee booda gaala irra bu'ee gaalli dhibbi sababaa mucaan hafuutiin qalame. Wayta kana Qureeyshiin marti gammaddee, Abdulmuxxalib gammadee, Aalihaan nurraa jaalatte ja'anii gaala 100 qaluudhaaf salfii galfatan. Abdulmuxxalib dubbiin ammallee hanga Aalihaan nurraa jaalatte haga safannu lammada irra deebisaa je'ee lammada irra deebisee ammallee lammada mucaan gaalarra buutee ixaan sadaffaatis gaalarra buutee booda yeroo tana gartee addaan baafate Aalihaan narraa jaalatte walii mucaan kiyya lubbuun du'ee je'ee gaala qalmaata gaalatti eegalan jechuu. Abdulmuxxalib gammachuu keessa lafaa ka'ee gosa gartee kabajamtuu Bani Zahraa je'amtu gurbaa Wahab je'amu ilma isaa kana fuusisuudhaaf jecha irra caaltuu gosaa irraa Aaminaa dhaqeef, Aaminata bintu Wahab. Abdulmuxxalibiif gammachuun lama walitti qabamte yeroo tana. Gammachuun duraa ta mucaan isaa najaa bahuutii fi gammachuun lammadaa ta mucaan isaa Ashrafa gartee gosa qabiilaa kabajamtuu irraa Aaminaa intala naamusa qabdu. Ammoo laakiin fuuti isaanii yeroo dheertuu miti. Rabbiin dandeeytii isaatiin yeroo gabaabduu fuudhee gartee ergaa Rabbiitii aleyhi salaatu wassalaamii garaa haadhaa keessa baati jahaati addunyaarraa gale Abdallaah binu Abdulmuxxalib. Osoo ilma isaa Muhammad ibnu Abdillaah hin arkin addunyaarraa gale. كالنور في جنح الظلام جاء الحبيب يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم نبي رب العالمين الصادق الهادي الأمين الطاهر الدمث الذي.